Akka taane hagarre akka taanu tolfannaa, waa wal yaadachiisuudhaaf kaanetti tarkaanfannaa, bu'uura diinii keessaa dagatame qorannaa, dhaloota fuulduraatiif kottaa waa karoorfanna, waan dandeenyuut oolfannee kaanis rabbiin kadhannaa, of jala laaluu miti fageessine waa yaannaa, akka ilmaan keenya bakka gaarii geessu barbaanna, akka nuutarra taane ta'urraa na jabaafna, kana himne walii dhaamna, milkiin harka rahmaani islaamumaani babaanaan nu agarsiisa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، Wanni rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam waggaa 3 akkasitti dhoksee amantii tana, dacwaa kana waggaa 3 akkasitti harkisee akkasitti oofuuf, lubbuu ifii tiksuu qofa'aa miti, amantii tiksu, amantii tiksu. Amantiin tun tiksuun dirqama nama hundarra jiru. Ati lubbuu hante tiksuu callaa doon ta'in, amantii tiksu wanni waan hundarra jabdu. Garuu wanni bakka tanatti beekuu nama barbaachisa, yoom waan kana bifa kamiin gargar baafna? Amma zamana nu jirru kanatti yoo namni tokko abo zamanni zamana dacwaa sirri isani wamaa himuu hin dandeenyu, dubbatuu hin dandeenyu, uffatuu hin dandeenyu, mul'isuu hin dandeenyu, zamanni zamana gara mal'eeti, aalamni nu ka'ee jira, akka zamana sirri'ii ka rasuula rabbii sanit if dhoksina jedhee jechuun mala. Lubbuma teenya tiksina, amantiillee tiksina. Duubaanii tokko immoo akkasii miti, zamanni akka zamana rasuulli alayhi salaatu wasalaam fatxii makkaa boodaasani nama hundarratti facaasanii aalama hundatti waraqaa ergansanii kararra dhaabannee dubbannee mul'ifatuu qabna, waan rabbi nu qaddare haa nu qaddara haa buututi. Akkamitti waan kana beeknee gargar baafna? Xamma rakkoo gurdoo qaba. Yoom ati tana jechuu dandeetta, yoom taan jechuu dandeetta? Namni dabeessa ka lubbuu ifiitiif waan hundaa sodaatu, zamanni hundaa isaa zamanuma waggaa 3 duraa ka dacwaa san waan hundaan sodaata. Maraataan aqlii hin qabnes rakkoo fedhellee keessa jiraatu zamanuma fatxii makka aboodaatti tasaa tamitti duuba dhimma baananu. Tana bolowwan rabbii yoo waa sadi jajjaboon tokkon jiraatin, namni bakka tana hin jallata, yoo achi jallata yoo as jallata, jallinni gama hundaa jallate dogoggora fida. Waa sadi akka gaaritti namni ilaaluu qaba. Sadeen maal? Daliilli sharci'ii fedhii kan keetii miti. Fedhii irratti yoo deeman dubbiin hin batti. An iyyuu fedhaan yeroo hundaan dubbadhoo jedhe, fedhii kan keeti. An dabeessaa ima sodaadhoo jedhe, sun fedhii kan keeti. Fedhiin tantee ilaalamuu hin qabdu. Yeroo san wani ilaalamuu qaba daliila sharciiti takka. Lammata sodaa rabbiiti. Ati nama sossobuu hin dandeetta, zamani zamana akkanaa jechuu hin dandeetta, garuu wanni ati dalagduuf kun rabbii fi namni ati waliin dalagaa jirtu rabbii kasi borsi hasabu rabbii, sodaan rabbii jiraatu lama. Sadaffaa, olomaa'in ilmii qabu ka fatwaa itti deebi'anii gaafatanii dubbii addaan namaa baaftu tokko jiraatu qabdi. Amantiin eeggamuu qabdi, amantii tiksuu qabna, bifa hundaanuu amantii tiksuu qabna. Garuu yoo maslahaa nama tokkootiif maslahaan amantii wal bira dhufte, jechuun bu'aan ummata islaamaatii dhuftu rakkoon nama tokkorra geettu yoo wal bira dhufte, rakkoon nama tokkotti buutee ummanni islaamaa fayyadatutti durfama. Akka fakkeenyaaf rasuuli alayhi salaatu wasalaam. Madiinatti sahaabaa fi keessaa nama tokko erge. Tokkichi meen Mus'ab ibnu Umeyr erge. Mus'ab amantii baadhate Madiinaa dhaqe. Rakkoo gugurdoo isa mudatuun mala, du'uun mala, ajjeefamuu mala. Ummata mushrika jira, ummata babbada jira, yahuda guddoo jira, ajjeefamuu mala. Garuu sun lubbuu isaati. Maslahaan hoogama kaaniin bu'aan jiru maal? Amantii tana facaasee ummataan dhaqqabee ummata baay'ee Rabbi karaa isaatiin qajeelchuun mala. Tun lamaayyoo wali dhuftee maslahaa ummatatu fudhataman ta bu'aa mataa isaa rakkoo mataa isaa sun ilaalamtu. Tana jechuuf duuba fedhii teenatti dhaan qabdu dubbiin. Fedhii ifitti namuu hidhuu hin dandayu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam namoota yaamu kana lafumaa ka'ee nama fuula keessa dhufe hin yaamne. Haramuma dhaqee nama masjida keessa taa'u hundaa hin yaamne. Akkasii miti. Qormaata godhe, tokko tokkoon laalee yaame. Abubakar Siddiiq guyyaa duraa amantii fudhate jenne, guyyaa boodaa, guyyaa lammataa dirqama amantii tana ummataan dhaqqabu'uu baadhate, akkuma Rasuulli baadhatetti, radiyallahu anhu wa ardaah. Abubakar Siddiiq laalme, ummanni sun namoonni isaan yaaman hunduu laalme warra babbadaa akka Waliid ibnu Mugiiraa san, akka Abu Jahlii san, akka Abu Sufyaan san hin dhaqne. Warri achi hin deemne. Namni isaan dhaqanii yaaman hunduu ammoo amantii fudhate. Wanni ilaalan maal? Khiyaarukum fi ljaahiliyyati khiyaarukum fi lislaami idaa faqahu, jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Namni zamana kufri'ii xabi'aa gaarii qabu, haala gaarii qabu, dhugaa dubbatu, dhararraa fagaatu, zulmirraa fagaatu, nama kabaju, yoo heger amantii islaamaatti himanis namni bu'aa qabu nama sanii jedhe. Nameenni isaan yaaman hunduu nama bifa kana qabu, nama bifa san qabu. Takkaffaa waa lama laalan yeroo nama yaaman isaan. Wanni isaan laalan namni kun nama akkamii, namummaa nama kanaa laalan. Dura hagam gaaf horii hagam qabaa miti, namummaa nama kanaa laalan. Nama dhugaa fudhatu jira, nama dhugaa tokko jira, nama dhara jira, nama Rabbi dharaaf uume jira, dhugaa hin dandeenye dhara malee. Nama dhugaa kana laalan, dhama laalan. Lammata dargaggeessa. Wanni isaan guddoo irratti xiyyeeffatan dargaggeessa. Maaliif? Waa hedduuf. Dargaggeessi aadaa duraan amma irraa jirjiiramuu barbaadan tan wanni jirjiiraman amantii jirjiiru jira. Ummanni amantii jirjiiru jechuun waan xiqqoo miti. Ati yoo namni tokko dhufee, fakkeenyaaf, aboon waqni walitti hariira qabnu kun, an telefoona kan banii abali banadhe, akka wal yaamuu dandeenyu hundiyyuu kan banii keessa jirtan diiga'a, kiyya kanas as deebi'a oodhe, as godaanuun nama jabaatti, hagasuma as deemuun nama jabaatti. Yoo abboo magaalaa tokkotti as cinaa galla, waliin qubannaa, wal qarqaarraa, magaalaa kiyya kanatti as godaana namni sin jedhe, si jabaatti. Waan biraa dhiisi bee, konkolaatuma kan akka maarkiin keenya wal fakkaatu ka bifa tokko haa bitannoo sin jedhe, si jabaatti jirjiiruun. Amantii maalayyan amantii tantee tate irra dhalattee irra guddattee hagana geette namni jirjiirsin jechuun dubbii xiqqoo miti. Wanni uummanni kun jirjiiraa jiru amantii, dubbiin dubbii laftuu miti. Eegasiin akkas taatee waa lama amma gugurdoo laalan jenne asirratti: namummaa nama kanaa laalan, eegasii umrii diqqeenna laalan. Nama dardaraa maaliif nama dardaraa kana laalan? Maanguddoo hikmaa isii, murtii isii, hayyummaa isii itti hayyaman. Garuu dardarri kun xabi'atti wanni ati irraa buqqisuu heddu kun amantii sanirratti hin dulloomne. Inni nama waggaa 50 waan hamtuu takka gabbaruuf namni waggaa 5 gabbare tokkoo miti, tokkoo miti. Namni jaarmaya tokko keessa fakkeenyaaf waggaa 30 jiru. Waggaa 30 kana jaarmama saniif qabsaa'uuf, dabbalee jaarmaa saniitiif, namni ji'a 3 keessa jiru tokkoo miti. Akka laafatti ka ji'a 3 hin akka laafatti as jirjiiruu dandeettaati. Ka waggaa 30 kun nama xiqqaa miti. Kun nama dhiiga isaa keessa, qalbii isaa keessa hin jirtu. Kun wanni kun akkas. Maanguddoon kun zamana dheeraa dhagaa kana gabbaran, zamana dheeraa muka gabbaran. Kanarraa amma Rabbi gabbaruut as deebisuun hin jabaatti. Dardarri ammoo akkasii miti. Takka lammata wanni dardarra filataniif, dardarri aaduma ifitti, dardaraa shamarran aadumatti waan haarawaa jaalatan. Aaduma sun uumama Rabbiiti, wama haarawaa tokko jaalatan. Yoo akkaatan mataatti haadatan haaruuni tokko gabbahe, hunduu akkasuma haadatee yaa'a. Wayaan haareen uffata tokko bata, haarawuma sama jaalatan isaan. Haarawni kun na fayyadaaf nan fayyadu yoo odoon ta'in, haarawuma tahuuf fudhatan isaan. Waan haarawaa takka dardarrin jaalata. Amantiin tun waan haarawa. Isaan waan maanguddoon duraan gabbaran sanirra waan haarawaa kana jaalatan. Amma dafees deebi'uu danda'a. Sadaffaa, dardarri kun hin dadhabu. Ajaa'iba Rabbi! Dardarri maanguddoorra dardara jayna. Maanguddoo yoo waan tokko hojjennuti shakkii guddoo qabdi. Gama faallaa kaan laalti. Yoo akkana taate gara akkam taana? Yoo akkan nuun jedhan maal taana? Yoo tanaan maqaa nu balleessan maal taana? Waan baay'ee laalti. Dardarri kana laalu hin dadhabullee. Dardarri namni dardaraa kun kufee hin beeku, dadhabee hin beeku, nagayee hin beeku. Injifateetu waan kana fudhatu. Wanni isaa wanni mustahiilaa tan malle takka illeen hin jirtu dardara bira. Tanaaf dardara irratti xiyyeeffatan. Guyyaan tokkoffaa haganatti dhume. Hujii guyyaa lammataa hojjetamte, inshaa Allah, darsii itti aanu keessatti yoo Rabbachiin barana guyyaa lammataa maaltu hojjetame. Kanaafuu inshaa Allah nama kheyrii caqase irraa fayyadate, walillee fayyade, waliin araarama Rabbii argatee fuula Rabbii duratti milkaa'u Rabbiin guddaan nu haa taasisu. Warra karaa Rasuula Rabbii kana barate, barsiise, itti hojjete, isaan milkaa'u Rabbiin guddaan nu haa godhu. Hunda keenya ka rakkoo keessa Rabbi rakkoo irraa baase, dhukkubsataa Rabbii nuu fayyise, dadhabaa Rabbii nuu dandeechise, wallaalaa Rabbii nuu barsiise, rakkataa Rabbi rakkoo baase, jallataa Rabbii nuu qajeelche, kheyr irratti Rabbiin guddaa waliin nu haa qabu. جزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم. Galatooma hundi keessanuu. Dura qalbii keenya irratti qawliinsaa ola taatu, diinii mana keenya irraa meeyfanuuf baatu, kulli nama Rabbii isaatti amane hundi isaatu, ummanni mana Islaamaa warraa fi ilmaan isaatu, bultiin keenya kan seera Islaamaatiin jiraatu, kan bareedina Islaamaa mul'isuuf tattaafatu, kun taanaan kaaniin fagaatu izni Khaaliqaatiin, Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiis nasriddini.